system applications application hin mul'anne taheeti mobile kanarra kataa'u jechuudha. Irraayis haquus hin dandeessan hin argitanis ijaanis jechuudha hin mul'atu. Kanaafuu application baay'ee hamaa tokko akka irraa of eegdaniifin isin agarsiisuu deema hanga dhumaatti na wajjin tura. Amma isa kana argachuudhaaf browser keenya irra deemna. Browser mo fedhee haa ta'u amma mi'an Chrome seene isin agarsiisa. Chrome irra seena jechuudha. Jalqaba irraa jechuudha download goone hanga dhumaatitti akka isin agarsiisuuf yan. Amma Chrome keenya irra seena. Eega Chrome keenya irra seenne booda jechuudha iddoo gubbaa kana irratti iddoo search jettu kana irratti jechuudha mobile tracker jennee katabna. Mobile bifa kana jechuudha akkuma agartan kana mobile tracker jennee katabna achi booda search goona. Isa jalqaba irratti nuuf dhufu kana jechuudha. Isa kana irratti tuina isa irratti ni tuqa. Bifa kanaan nu dhufa. Eega bifa kanaan nu dhufe akkuma argitan kana jechuudha install application jedha. Achirratti tuina. Install. Eega haala kanaan nu dhufe xiqqashoo gadi deemna. Irra gadi siina jechuudha download app. Isii jettu kanarratti tuina jechuudha. Download. Ammas bifa kanaan nu dhufe eega nu dhufe asirratti tuina. Asirratti ammoo wanti isin beekuu qabdanii asirratti hoguu gattuun illee download nuuf hin ta'u. Maaliif agrii itti gaafatamummaa isaanii fudhatta application kun badaa waan ta'eef agrii isaa mallatteessi siif ta'ee jira jedha. Kanaafuu iddoo tanarratti iddoo agrii tanarratti achirratti eegiraatii goone booda achi booda download jennaan. Eessaan download sii godha jaa asuma irratti jennaan. Download akkuma agartan kana mataa gubbarraan download na ta'u jira hanga download nu ta'u ni eegganna. Akkuma agartan kana jechuudha kunoo amma naaf dhufee jira application kun maqaa jijjiiratee dhufa ammallee waan isin ajaa'ibsiisurra wifi jedha. Wifi jedhee nuuf dhufee jira installing jedhamee fakkeenyaaf yoo wifi jedha amma maqaa jijjiiratee jira wifi jedha ayyeme installing godha. Akkuma agartan kana jechuudha no wifi jedhee nuuf dhufee ni agartan jeetii yaada gubbaa kanarratti wifi jaa reefu mobile tracker jaa amma asirratti ammoo maqaa jijjiiratee akka hin beekamne jechuudha iddoo jala kanarratti next jaan install jaan san booda. Eega install jennee booda kana nu dhufe amma open jeeni isin agarsiisa jechuudha. Haala kanaan nu dhufa amma iddoo jalaa kanarratti ni argitan jeetii yaada accept jaan. Eega accept jeen create gosa lamatti nuu fide create account yaa create an account yaa inni jalaa kun ammoo login yaa anamame jalqaba waan haaraa ta'ee fi create godhee isin agarsiisa create. Amma settingiilee kanneen banii fi jaa. Akkuma agartan kana kaa settingiilee kanneen banii fi jaa. Settingiilee kanneen hin banaaf. Asittis active godhi yaa qafoo keessa akka agartee himu amma as keessa hubbuu taa'ee system application ta'uudhaaf jechuudha. Haala kanaa isin ijaa system application ta'uudhaaf active godhi yaa hayya active hin jaan. Active ta'ee jechuudha. Amma system application ta'ee jira jechuudha. Asirrattis okay jaan. Eega achirratti okay jeen booda asirrattis start. Haala kanaan eega goonee booda jechuudha. Iddoo jalaa kanarratti next jennaan. Next ni agartan jeetii yaada next. Amma application kun hamaa ta'uu isaa yoo antivirus waan keessaa qabuuf akka virusaatti nu himee application warning antivirus yaa. Application kun virusa waan ta'eef ofirraa baasii sin fayyaduu si miidhaa jeeti asirratti uninstall akka godhun ajajee jechuudha. Kanaafuu an amma waan itti fayyadamuuf yookiin ammoo barumsaaf deemuuf jecha bira dabree next jaan. Haala kanaan eega nuu dhufee booda amma emailaa fi baaswordii feetu itti guutii naan jedha. Emailaa fi baaswordiin itti guuta. Amma eega bifa kanaan jechuudha message eegetti email eegetti guunne booda iddoo agree jettu tana irratti okay gooneet jechuudha. Achi booda create jennaan. Ni agartan jeetii yaada iddoo jala kanarratti create jennaan. Ayya emailiin kee sirrii miti yaa emailii sirreeffadha.
Ayyee amma kiriitiin jaan imeelii jijjiiree jira. Paaswordii kanatti hin goone jedha. Kiriit. Bifa agartan kanaan ammallee siitingiilee gosa adda addaa nuuf fide jechuudha. Qafoon moobaayilaa isuma kana moo mee fakkeenyaaf yoo feene amma appilikeeshinii kan irra godhu jiru kun qafoo to'achuu barbaannedha. Qafoo guutuutti basaasuu deemu san jechuudha amma qafoo kun. Amma asirratti maqaa qafoo kanaa nuuf fide, maqaa moobaayila kanaa, telefoona kanaa nuuf fide jechuudha. Maqaa moobaayila kanaa yoo jijjiiruu feene maqaa namicha saniitiin obsaa caalaa jennee kaa'uu dandeenya jechuudha. Namni nuti wanta godhu feene kunniin amma SMS illee banijaa, MMS illee ni banaa, koordi kaardi bilbila walii dawwalame waraabamuu ji'a, piikchar ji'a, footoo inni kaase, footoo inni guyyaarraa guyyaatti kaase, bakka inni itti ka'e, nama inni hojii ka'e hunda nuuf hima jechuudha. Akkasuma kalandar, sa'aa, daqiiqaa waan hunda jechuudha. Kontaaktii maqaalee inni keessaa qabu jedha. Isa jalaa kanallee kanas ni banaa fi isa kanallee hunda waan siitingiilee isaa hunda ni banaa fi asitti ammoo hayyama kenniifi jira. Akkuma agartan kana kunoo wifi jettee as keessa jirti. Asittis hayyama kenniifi jira. Bakka hedduutti hayyama nu gaafata. Bakka inni nu gaafatetti hayyama ni kenninaafi jechuudha. Bifa kanaan hayyama inni nu gaafate ni kennaafi achi booda baak jeef duuba deebaa jechuudha. Amma kanallee ni banaa fi ayyee kanas baneef amma iddoo jalaa kanarratti ni agartan jeetii yaada seef ta'etu jira. Seef godha jechuudha. Seef kaalkuleet nu godhu jira jechuudha. Amma haala kanaanii yoo paaswordii si gaafatellee takka 2 3 4 banattaa jedha. Takka 2 3 4 paaswordii nuu kennee jira jechuudha. Achi booda ookeen jaan. Amma appilikeeshinii kuni guutumattuu ni bada jechuudha. Amma exit jedhamee jira. Appilikeeshinii kun amma gonkumaa qafoo kanarratti hin mul'atu jechuudha. Hanqa feene yoo barbaanne hin arginu qafoo kanarratti jechuudha. Hin jiru amma asirra. Amma appilikeeshinii xumuratee jira jechuudha. Amma qafoon nuti basaasuu deemnu ka'an amma irra godhe kana HTC dha. Na duraan irraanfatina amma moobaayila biraatiin waan moobaayilli HTC kanaan namni dalagee namni itti dawwalate walii katabe wal haasahee moobaayila biraa irra seenee isin agarsiisa jechuudha. Amma kun ammoo moobaayila biraati. Moobaayila kaan irratti amma achii dabareetiin moobaayila kaan irramee waan moobaayilli kun dalage hunda takka takkaanii moobaayila biraa irratti isin agarsiisaa jechuudha. Amma qafoo kana irratti isin dabarsaa. Amma qafoo kana keessaa hin baachuudha HTC kana keessa. Amma kuni moobaayila kaan jechuudha. Amma moobaayila ittiin moobaayila harka basaastu harka jiru jechuudha. Amma kun fakkeenyaaf amma moobaayila kanarratti appilikeeshinii san buusuu nan barbaachisu. Kan irratti appilikeeshinii san buusee imeelatti galchee kanarratti ammoo moobaayiluma kana biroozara irra seeneetumaan jechuudha. Biroozara fakkeenyaaf kiroomi mareef ittiin kan irratti buusan kiroomi irra seenee moobaayil taraakar jechuudha jechuudha. Moobaayil bifa kanaan kataba jechuudha. Akkuma reefuu isin agarsiisan jechuudha. Bifa kanaan katabee hogguu sarchi godhee haala kanaanii kanneen nuuf fida irra gaddeemnaa isa kana jechuudha. Amma moobaayil isa kana moobaayil taraakar firii kajoo kana jechuudha. Isa kana irratti tuqaa haala kanaan nuuf fida jechuudha. Amma reefuu daawulood godhane kan irratti daawulood godhannee reejistii goone kenna jechuudha. Amma kanarratti waan takka illee nu barbaachisu iddoo gubbaa kanarra loogiin jettu jira. Moobaayiluma intarneetuma irratti noormaalii jechuudha. Loogiin tanatu jechuudha. Amma akkuma agartan kana iimeelii fi bakka paaswordiidhaan nuuf fidee iimeelii fi paaswordii reefuu kaan irratti itti galchine isaan qofa itti galchuu nu barbaachisa jechuudha. Iimeelii fi paaswordii qofa itti galchuu nu barbaachisa. Amma iimeelii fi paaswordii achirratti itti galcheessaniin itti galchee isin agarsiisa jechuudha. Amma bifa kanaanii paaswordii fi iimeelii itti galchee jira. Sign in jedhan jechuudha. Sign in seenuu qofa na barbaachisa. Sign in jedhan. Error jaa mee akkuma agartan kana bifa kanaan naa fidee jechuudha. Eega amma bifa kanaan naa fidee haala kanaanii waan moobaayila sanirra jiru eegaan ani itti godhee booda takka takkaan akkanatti naa fidee jechuudha.
Mee keessa deemee bal'inaan isin agarsiisaa jalqabamee fakkeenyaa fi kanumarraa jechuudha. Akkuma agartan kana jechuudha. Moobaayila kaan irratti reefu HTC maqaan isaa HTC dha jedha. Niitoorkiin onlaayinii irra jira jedha. Hattaa jechuudha baatirii moobaayila isaanii parsantii 23 irra jira baatiriin isaa jedha. Hagan takka guututti kontirool. Lookshiinas akkuma agartan kana kunoo Naayiroobii keessa jira jedha. Bakki inni jiru Naayiroobii Keenyaa keessa jira jedha. Akkasuma jechuudha amma fakkeenyaaf kunoo SMS sadiitu itti seenee jira. Kun amma haguma anamma jechuudha fakkeenyaaf achirraa qabee waan kana isinii waraabuu jiru kana jechuudha. MMS ammoo hin jiru kooliin hogguu takka itti dawwalamee jira. Baneetiin isin agarsiisaa akka eenyu itti dawwalee fi hundaa jechuudha. Haala kanaanii nuufida jechuudha. Piikchaa 4tu kaa'amee jira achi booda. Akkuma agartan kana kaa'uun fakkeenyaaf piikchaa 4tu kaa'amee footoo jechuudha. Asittis appilikeeshina 50 ol ofirraa qabaa jedha moobaayilli sun. Akkuma agartan kana aappii 50 ol ofirraa qabaa. Hatta appilikeeshiniin achirraa qabullee jechuudha. Waan namni moobaayila sana harkaa qabuyyuu beekuu hin dandeenye beekuu danda'a jechuudha. Amma akkuma agartan kana guututti jechuudha. Mee kana caala ammoo bal'iseetiin isin agarsiisa. Inumaa yoo fakkeenyaaf moobaayilli isin irratti gootan moobaayila ruut ta'ee jiru faa ta'ee guututti kana caala jechuudha. Amma bifa kanarra bifa kompiitaraatiin argachuudhaaf jechuudha. Iddoo gubbaa kanarra ni agartan jeetii yaada tuttuqaa sadeen gubbaa tana isii tanarratti tuuxaniiti iddoo tana tuuxan iddoo tanarratti raayitii gootan haala kanaan eega iddoo kanarratti raayitii gootanii iimeela ammaa kana asitti galchitan amma bifa kompiitaraatiin nuuf dabalate jechuudha. Amma as harkisee isin agarsiisa haala kanaanii asirratti jechuudha. Mee amma iimeela deefuu kanaan itti galcha. Amma bifa kanaan nuuf fide jechuudha. Amma kuni bifa kompiitaraatiin nuuf fide jechuudha. Bifa kompiitaraa nuu ta'uudhaaf iddoo tuttuqaa olii tanamee gurguddisee isin agarsiisa as harkisee jechuudha. Iddoo gubbaa tanarra ni agartan jeetii yaada tuttuqaa sarara dalgatti jirtu tana jechuudha. Isii irra hogguu tuqe guututti nuuf fida jechuudha. Mee isii irratti hin tuqa. Haala kanaan jechuudha. Haala kanaanii dhufee fakkeenyaaf sararri gugurraacha kunniin agartan kun amma yoo akkan as oofe kunoo narkisee guddisee isin agarsiisa handi xiqqaate waan ta'eef amma fakkeenyaaf SMS baruu yoo barbaanne jechuudha. Amma takka takkaan irra deemnee ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf SMS yoo barbaanne akkuma agartan kana SMS tuunee waan SMS dhaan walii barreesse eenyu akka ta'e isaa ameeqatti akka ta'e akkasuma MMS ka jedhamullee yoo walii barreessine kool eenyu wajji walii dawwale ka jedhus kun akkuma agartan kana jechuudha. Akkasuma lookshiin eessa jira ka jedhu lookshiina guututti jechuudha. Lookshiina guututti nu agarsiisa waa bakka inni jiru normaalii karama inni jiru sanirra dhaqee jechuun mana dhaquu ni dandeenya jechuudha. Haala kanaan fakkeenyaaf piikchaa jedhaa ni agartan akkuma agartan kana jechuudha. Piikchaa jedha akkasuma appii inni keessaa qabu jedha. Hatta appilikeeshinii inni keessaa qabu appilikeeshinii kana keessaa qaba jedhee nu agarsiisuu danda'a. Kalandara sa'aalee jechuudha waqtii adda addaa jechuudha. Bifa kanaan nu agarsiisa maqaalee inni irraa qabu maqaa inni seef godhatee moobaayila irraa qabu akkasuma hatta moobaayila saniin piroozara maal faa seenee Google, Facebook bakka inni seene akkanatti takka takkaan nu agarsiisa jechuudha. Haala kanaan hunda jechuudha. Hatta faayil manajara isaa faayil manajara akkuma agartan kana faayil explorer jedha fakkeenyaaf kun amma kan niimoorii jechuudha. Kan niimoorii keessatti mul'isu jechuudha. Inni kun akkuma agartan kana jechuudha. Faayil explorer kana yoo ta'u guututti niimoorii isaa irra waan jiruu fi fooldara inni keessaa qabu guututti nu agarsiisa jechuudha. Mee amma fakkeenyaaf SMS jaa asumarra haa eegallu SMS. Guddisee laalame. Jiru amma fakkeenyaaf SMS irratti hin seenne jechuudha.
Fakkeenyaaf amma asitti abbaa sadii meellaa sadiin kun maal akka ta'e. SMS injira kun SMS abbaa sadii nu garsiisu isa kana jechuudha. Akkuma agartan kana miseejii laal miseejii anamma irratti erge jechuudha. Maal laaluu fi fakkeenyaaf akkuma agartan kun abduu miseejii kana irratti ergee akkam ka jedhu kana jechuudha. Akkasuma miseejii teeleedha jechuudha. Safarikoomis haala kanaan irratti ergee mallaqa kee itti guuttadhu ka jedhu fakkeenyaaf daataa guyyaalee bitadhu ka jedhu irratti ergee nambarri fakkeenyaaf nambarri ani ittiin erge sun kun asirra jechuudha. Normaalii akkuma agartan kana kaamma akkam jedhu san jechuudha. Haala kanaan sa'aan ammoo kun akkuma agartan kana jechuudha. 2018 3:10 sa'aatii 18:42 ja'a. Bakki ammoo Naayiroobii ja'a kun fuulduratti akkuma agartan kana Naayiroobii ja'a direesiin deeti ja'a kun akkuma agartan kanatti haala kanaan takka takkaan lafa nuu kaha jechuudha. Ammallee ka itti aanu fakkeenyaaf Abduma ja'a kunis kagadii kana ni agartan jeetii yaada isa fuula duratti kunoo assalaamu alaykum warahmatullahi akkam nagayaa ni badde akkamati maaltu haaraa jeetu kunoo miseejii isaa akkuma agartan kanatti bifa kanaan miseejii lafa nuu kaahee lakkoofsa isaa miseejii ittiin ergame lafa nuu kaahee sa'aatii daqiiqaa wajjin bakka inni irraa itti erge hunda wajjin akkana takka takka miseejii sadiitu siif seene ka jedhu haala kanaan miseejii tokkoffaa lammaffaa sadaffaa haala kanaan lafa nuu kaahee jechuudha. Appilikeeshiniin kun baay'ee appilikeeshina yoo nurra jiraate namni nu hordofu jiraate baay'ee fokkataadha. Yoo ammoo gartee waan bareedaadhaaf itti fayyadamne baay'ee nu gargaaruu danda'a. Moobaayila nama tokkoo fakkeenyaaf ijoollee daa'imman akkasiin kararraa hin bannee fi kontirool guututti godhuu hin dandeenya. Moobaayila fakkeenyaaf appilikeeshina kana irra goone taanaan akkuma waan namni suni moobaayilli inni normaalii waan dawwalee haasa'uun dhageenya waan isaa dawwalee haasa'uun dhageenya eenyu feenyitu akka isaa wal qunname guutuu takka takkaan fakkeenyaaf amma asirratti yoo bakka amma lakkoofsa takka jiru kana yoo ta'u innillee guddisi ilaala kunoo akkuma agartan kana asirrattis sekondii 7 ammuma jechuudha. Anan malaalumaa fi itti godhee sekondii 7 dura namni kun dawwalee fi Abduu ja'a nambarri isaa kanaa ja'a. Mee fakkeenyaaf yoo sagalee feetillee kunoo asuma tuuttee daawunlood godhatta yoo gabbuufachuu feete jechuudha. Asirratti amma fakkeenyaaf gattu geetti nama mee sagalee isaa isin dhageessa. Akkuma dhageeffattan kana jechuudha. Namni na jalaan kaafne haloo jedheetumaan callisee jechuudha. Haala kana waan nuti haasofne waan gamaa gamana haasofne guututti sa'a wajjin daqiiqaa wajjin bakka irraa dawwalame bakka itti dawwalame hunda akkana takka takka lafa nuu ka'a. Appilikeeshina baay'ee yoo ofiitti fayyadamnes akkasuma nu fayyadamuu danda'u akkasumatti ammoo nu miidhuu danda'uudha jechuudha. Haala kanaaniin itti fayyadamaan isin jedhaa keessattuu moobaayila fakkeenyaa fi ruut ta'ee jiru yoo ta'e jechuudha. Matoo kontirool guututti jechuudha. Moobaayila ruut ta'ee jiru jechuudha. Waa'ee ruut fuula duratti isiniifin waan godhaa isiniifin ibsaa. Fakkeenyaaf amma reefu baatiriin isaa reef parsantii meeqa nuti amma itti fayyadamaa waan jiruuf parsantii 17 gabbu'ee normaali akkuma waan nu harka jirutti jechuudha. Onlaayinii irra jira. Network isaa online irra jira banaa jira jaa fakkeenyaaf network irra jira jaa haala kanaan itti fayyadamaan isiniin jira akkasuma immoo wantoota adda addaa jechuudha yoo wantoota adda addaa fakkeenyaaf kana caalaa itti fayyadamuu feetan jechuudha haala kanaan waan inni fakkeenyaaf isinii fayyadu takka takkaan lafa isinii akkasitti itti fayyadamuu dandeessanii waan fukkattuudhaaf ittiin fayyadaminaa garuu yoo waan bareedduudhaaf itti fayyadamtan baay'ee tokko bareedaadha. Amma wanni guddoon xiyyeeffannaan keenya jechuudha. Wanti kun yoo moobaayila keenya irra jiraate akkamitti beekna akkamitti ofirraa baafna isa jedhu xiyyeeffannaan keenya guddaan kana jechuudha. Fakkeenyaaf moobaayila haaraa binnurrallee ifirra ilaaluu qabna. Kuni dirqama nama hundaati. Moobaayila bakka feenee binne haa ta'u moobaayila binnesan keessa siistem appilikeeshina ta'ee taa'uu danda'a. Karaa kamiin ofirraa baafna karaa kamiin ofirraa ilaalla waan jedhuun isin agarsiisaa jechuudha. Amma as keessa ni baanaa fixanne jeetii yaada. Akkaataa itti ofirraa ilaalluun jechuudha. Amma appilikeeshinni kun jechuudha bifa lamaan jira.
Inni kuni bifa lamaa miti sadii afur jira fakkeenyaaf irra guddaan isaa jechuudha. Mee kanallee install godhee isin agarsiisa. Waluma baasee isin agarsiisa malee creating godhu. Akkuma agartan kana jechuudha application kun akkuma amma isin argitan kanatti inni tokko isa kana ana amma akka isin agarsiise keessa mobile tracker jaa inni gosa hedduun jira spy human ka jedhu jira amma kunis yoo caanne yoo irratti feene jechuudha akkuma kareefu sani application akka kareefu sani jechuudha amma kunis security service jaa yeroo achi irratti bannu waan biraati hoggosi gabbu bifa jijjiirata bifa kana kanumaayyuu ta'ee mobile irratti agarru setting keessa seene system application ta'ee dhokata application an haqamne ta'ee jechuudha amma kareefu sanillee sila asirratti as baasee ka agartanii reefu garuu isin garsiiseetiin jira inni ammoo waan ittiin dalina jiru fasirraa hin dhokata amma akkamitti argine of keefirraa hin akka jiru fi setting keenya keessa ni seenna setting keenya eega seenne application bakka application jiran keessa dhayina Kanafu inni mobile trackeridha wifitti maqaa jijjiiratee wifitti waan jiruhu bakka qubee warraa ka'uu bira dhayina wifi irra gaddeemne eega haala kanaan jechuudha inni kun isa kana fakkeenyaaf security service jaa kaan ammoo kareefu jechuudha mobile tracker ka jedhu mobile kaan irra jira mobile kaan irra seenetiin isin agarsiisa eega setting irra seenne jalqaba jechuudha application kana fakkeenyaaf bakka itti reefu itti dhodhoisina jira system san keessaa baasuu qabna jechuudha eessa dhayna security isii tana dhayna lock screen isii tana dhayna jechuudha lock screen eegatan to eegarreen booda akkaataa teessuma silkii siitingin isii wal dhabuu ni danda'a keessan fakkeenyaaf ugu akkana bantan argachuu ni mala laakiin amma kana irratti gaddeemee azar security isii tana jira azar security tanan tuqa azar security eegasi tuqee ammas irra gadhoofe device administrator isii tana jechuudha isii tana irratti tuqa teessuma silkii siitingii keessanii karkar ta'uu mala ammas irratti tuqa asitti jechuudha iddoo kana irraa of godhuun qabaa jechuudha akkuma agartan kana wifi jettee asitti hayyama argattee mobile keessaa hojjirti irraa hin cufa bifa kanaani deactivate jedhani deactivate jedha haala kanaani amma irraa cufee jira jechuudha mobile kiyya keessa amma hayyama isii dhookuudhaaf baasuuf hin deema amma application isii jedhu keessa seenee amma bikkaree fuusan dhayna eessa dhayna bakka qubee waanti ka'u dhaynamee fakkeenyaaf kuno akkuma agartan kana as keessa jirti jechuudha tareefu isin agarsiise security service ta'u sanii fi tana saataatu ammas spy human ta'etu jira application akkana yoo argitan konkuma mobile keessan irraa dafaati ufurraa baasa nama wayitiin hack taatanii jirtanii namatu isin hordofuu jira jechuudha amma asirratti tuqee install godha jechuudha amma hordoffii nam tokko jalallee hin jiru ofirraa haqeetiin jira amma bilisa jechuudha kanaaf haala kanaan application kana spy human jettee teessi akkasuma akkuma argitan kana kuno wifi jettee teessi security service jettee bifa hedduun taa'uu dandeessi haala kanaan ofirraa balleessan isin jira akkasuma ammoo isii application kana baruu fi ammas yoo qabaattanis setting keessa bakkuma ammaa san seentanii ilaaltan jechuudha akkasuma linki isi YouTube hiya jala isinifin kaya YouTube hukuma video kana jala isinifin kaya video makana jalai buufattanii jechuudha video kana jala oggotu itanii akkasitti argatan jechuudha fakkeenyaaf YouTube irra eega seentan jechuudha eega YouTube irra seentan YouTube majala bakka description san jala isinif kaya achuma keessaa download godhatan jechuudha akka karaa isin hin deemne jechuudha haala kanaan itti fayyadamaan isin jira akkasuma YouTube channel kiyya subscribe godhuun dagatinaa hanga video biraatti walitti deebinutti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh